Nabiyyii sanirraa waan fudhate moo? Haaya, inna Allaha mubtaliikumii kan akkamatti ni jaasa. Bar ilhaaman jee yookaan wahiin jee yoo jedhan nabiyyii Muusaa godhanii gaar ilhaamni kun ka muwaafaqaa ka jennu sani. Haaya, takkaa maaltu gabaabaadha amma kanarraa nabiyyicharraa waan kana fudhate. Nabiyyicha kanaatu itti hime duuba waan kana. Kana irra bareeda. Qaala ni jedhe inna Allaha inna Allaha Allaha duuba isin mokkoraadha duuba yaa'ee binaharin jechuu naharii fi naharitti illee jira gaayi laga tokkoon isin mokkoraadha laga tokkoon isin mokkoraadha yaa'i. Huwa beeyna al-Ordonnii fi wa Falasxiin illee numa ja'a. Amma qaraatiin mutawaatiraan ha'attii maal goote? Fatay goote. Haay warri garii immoo nahriin ka ju'us jira. Laga tokkoon isin mokkoraadha jeeyyaayi. Laga tokkoon isin mokkoraadha duuba. Faman shariba Ordonnii fi minhu. jechuudha Falasxiin jidduu jirtiin numa jaadha. Akkasii kadullee hedduu moggaanuman deddeeme duuba. Akkasanii inna Allah Allah jechuun mubtalii kun isin mokkoraadha. Binaariin laga tokkoon isin mokkoraadha yaa'ee. Faman shariba minhu. Faman shariba namni dhuge duuba. Minhum. Akkasanii duuba jee laazima goone tura. Aayya akkasumatti dabraa jirra. Sun fasala irratti hin baanaa bareedan isuma sani jenneetu murteessaa jirra. Faman shariba namni dhuge duuba. Minhu. Minhu laga sanirraa namni dhuge laga sanirraa namni dhuge yaayi. Laga sanirraa namni dhuge laga sanirraa namni dhuge. Dhuguun tun ta akkamiiti duuba. Akkasanii duuba jechuudha jeeyyaay. Meeshaan irraa fudhatuudhaan maletti kan kar'ii godhe kar'ii jettee yoonan haasoftu takka dhageessee ati dhugaatii keessa. Hadiisni sun ammoo ni da'iife jedhanii isaan kan karra'inaa jiru sun. Duuba akkasii duuba dubbiin kakkanaati yaa'ee. Waman lam yax'amhu. Waman lam yax'amhu. Waman lam yax'amhu jennaani namni duuba hin dhandhamini namni hin dhandhamin goona yaa'i. Namni hin dhandhamini namni hin dhandhamini duuba yaa'i. Kan dhugin jechuu bara. Ka inuman dhugin kan dhandhaminoo. Fa'innahu minni. Fa'innahu inni suni duuba. Minni. Anarraa inni sun anarraa yaa'i. Illaa man Anarraa iqtarafa. anarraa inni sun anarraa yaa'i. Akkasani duuba. Aayya akkasani haa. Illaa man iqtarafa. Illaa man iqtarafa jeeyyaayi. Isarraa istisnaa ni baa min jumlati luulaa jeeyyaayi. Isarraa duuba faman sharibaa sanirraa baa jedhani. Achirraa baa jedhan gara garas achi dhaqee jumlaa duraa sana. Illaa man iqtarafa jennaani yaayi. Faman shariba minhu falaysa minni dhaamire. Illaa man iqtarafa nama hammaarrate malee duuba. Ghurfatan. Hammaaramaa tokko kan hammaarrate malee yaayi. Biyadihi. Harka isaatiin jechuudha hammaaramaa tokko kan hammaarrate malee yaayi. Hammaaramaa tokko kan hammaarrate malee harka isaatiin yaayi. Inni sun inuma danda'ama duuba. Takkittiin sun numa taate jeeyyaayi. Waasixaan maletti jechuudha. Waasixaan ta'e kun amma. Waasixaan maletti gonkumaa'uu dhoorgamee jira. Haay waasixaan tuni sunoo haaya ulfaatu har'a hayyamame. Hammaaramaa tokko jechuudha. Hammaarri takka nama hammaarrate malee harka isaatiin yaa'ee. Haaya, ghurfaa hogguu jedhan maghruufa jedhaniin, gharfaa osoo ta'e mazdara marraati ta'a, ghirfaa osoo ta'e hoo haaya hee'aadha ta'a, wa fi'laa san ta'a, lihaatiin ka jennu san ta'a. Sadeenuu seenne, kanaa olitti wanni harakaa way seenuu dandeesse hin danda'amu. San immoo qaraatiin garii garii itti daddarbaa jirti, haruu mutawaatirri dammuma godhaa jira ghurfaa kana. Akkasan duuba haa. Fasharibuu minhu. Fasharibuu, mee dubbiin takkanaati yaa'i. Fasharibuu, duuba ni dhugan duuba. Minhu. Isarraa ni dhugan duuba, isarraa ni dhugani. Jarattiin karruma godhani, karruma godhani, nima dhugan, laga sanirraa ni dhugani. Karruma godhan wamarraa dhoorgaman sani duuba, akkasii akkasitti dhugan yaa'i. Illaa qaliilan minhum. Illaa qaliila, waa xiqqisho malee duuba. Minhum. Waa xiqqoo isaan irraa taate malee yaa'ee. Saniitu jira malee numa dhuyde duuba. Akkasii dubbiin kakkamiiti akkana yaa'i. Yogaa. Waman shariba minhu falaysa minni illaa man iqtarafa ghurfatan biyadihi jenne takkitti sana jala. Haaya, duuba kan dhuginii barbaanna har'a nuti. Ka dhuge keessa hoo ka haalataan taraa takka godhee taraa takka dhuge barbaanna. Sunillee sadarkaa lamaanitti malee sadarkaan ol'aanaa dhuguu dhabuudha. Haaya, numa dhuganii duuba. Xiqqishoo malee numa dhugan yaa'ee qaraatiin asbii tana malee. Waquri'a illaa qaliilu walaa wajha lahu yaa'i. Kuni duuba wajhi hin qabu jedhanii itti didan xalaatii Rabbiin taqabbalu isin. Illaa qaliilan istisnaa irratti nassabuu malee yaa'i. Akkasanii falammaa jaawazahu. Falammaa jaawazahu. Falammaa jaawazahu jennaani hoggumaa laga dabre duuba, hoggumaa laga san bira dabre yaa'i. Eenyuun duuba? Xaaluutiin hogguma dabre laga san bira yaa'e. Huwa. Isaa fi Xaaluutiin kunii fi duuba tawkiida godhe gaa damiira Rabbitti irratti axxafuu saniin, silaan damiirrilleen numa jira hogguun laalu akkasii duuba akkanuma godhe otoo tawkiiduma godhate yaa'e. Hogguma bira dabre duuba Xaaluutiin kuni huu laga san bira hogguma dabre duuba. Huwa duuba isaa fi walladiina aamanuu. Alladiina aamanuu. Isaa fi warri amane duuba. Ma'ahu. Isaa wajjin haala ta'anii warri amane suni duuba. Qaaluu. Akkasii falammaa jaawazaa keessatti huwaa san irratti axxafama gagguu. Damiirri gaa tawkiida kun dhufee kana malillee numa danda'amallee jaan jedhamus ka'aa jira. Maaliki jechuudha tafsiir eeguma je'e boodan jechuudha. Aaya rafii kanaa fi yoo faasilummaa eeguma je'e boodan kaafiyaa keessatti irraa deebi'eeti jira yaanni jedhamu jira. Aaya afsahii faa yoo jechuu baanne malee afsahumma sanirrallee wannummaan dhorgullee waan jirullee yaanni jedhamu ja'amaa jira. Amma gaa wallaziina kana huwa achi keessa jiru sanirratti axxafa laalama. Wallaziina aamanu, warreen amanillee immoo isaa wajjin haala taaniin hogguma duuba laga san bira dabranii duuba. Qaaluu. Aayyee, akkasani duuba je'eeyyaay warri amane kuni jechu alqaliilu laziina axaa'uu sani sun kamire kama guutumatti hin dhugini ammasoo ka ghurfatan biyadii sani eeyyee hanga kana karuu sadarkaa ol'aanatti kan jiru kami jennee kan dhugin sani guutumattu biyyilleen baraahaadha, namnilleen ni dheebate, akkasumaa wajjin kanaa kaayame bar ijaa'iba Rabbi ibtilaa bar ibtilaa dubbiin kakkanaati yaa'ee akkasani duuba yaa'ee. Qaaluu. Qaaluu ni jedhan yaa'ee. Laa xaaqata lana Eenyu jedha duuba? Alladhiina aamanuu ma'ahu kanaatu jedha duuba. Hayyee, qaaluu ni jedhani duuba, maal jedhan yaa'ee? Isaantu jedha duuba, alladhiina jaawazuu ma'ahu naaraa kanaatu jedha yaa'ee. Kunummaanuu garee lama jenneetiin haasawee duuba ni jedhanii laa xaaqata lana alyawma. Laa xaaqata lana alyawma. Laa xaaqata lana alyawma, dandeettiin nuuf hin taane, dandeettiin nuuf hin taane yaa'ee. Alyawma. Har'aan tanaan keessatti dandeettiin waan nuuf hin taane duuba. Bijaaluuta. Jaaluuta jechuudha, jaaluuti fi duuba. Wajunuudihi. Wajunuudii, ashkarran isaa sani yaa'ee. Jarra Amaaliqaanii jennu kana duuba. Homaan dandeenyu, homaan dandeenyu yaa'ee. Laal gaa warra dhuginsantu irra cimina fide jedhan. Warra gaa ulfaa takkaa sanirra kanaatu jechuudha irra cimina fide jedhaa jirani. Haaya, warri amma silaan achi dabre garee lamaan kanaa mire. Gareen lamaan kun lakkoofsi isaanii meeqataa jira? Rasuulli hogguu ijoolleen haasoftu meeqa goote? Nama 313, takka 14, 15 asii hanganuma jedhani. Haaya, warreen gartanii lola gartee Badrii san loleeni iddaan isaanii wal dhufe jee Rasuul. Akkasii dubbiin akkasiiti yaa'ee. Dubbiin kana taate yaa'ee. قال الذين يظنون قال الذين يظنون Warreen hin dhuginsani ba, warreen hin dhuginsani duuba yaa'i, warreen gurbuma takka illee hin fudhatin sani yaa'i, ni jedhe duuba warreen yaqqan san duuba. أنهم أنهم isaan sun yaa'i. ملاقو الله. Ayyee, warreen yaqqan san jechuudha duuba, ni jedhe, ni jedhe, ni jedhe yaa'ee zanni maanaa yaqiinaati. Warreen yaqqan san ni jedhe duuba أنهم isaan suni duuba ملاقو الله. Allaa qunnamuudha jechuudha. Warreen yaqqan san ni jedhe duuba yaa'ee. كم من فئة. Ayyee, akkana jedhe duuba, mi maal jedhe yaa'ee? كم من. كم من. Akkasani duuba hangam hangami duuba qaba aaya kami kabariyaa goone, hangam hangami, hangam hangami hedduudha yaa'ee. من فئة. Akkasani mubtaduma taate duuba, mahalluma sanitti jirti har'a من فئة. من فئة. Ayyee, tamyiizni isiidha akkana ta'a gama tuutate duuba. غلبت. قليلة. قليلة tuutti sun duuba jechuudha xiqqoo tataate yaa. غلبت. Isiin sun tani moote duuba. فئة كثيرة. فئة كثيرة jechuudha jammaa hedduu taate kani moote yaa'ee. بإذن Kuni duuba rakkoon qabu yaa'ee. Obbo duraa dubbiinumaatu kaase duuba. Akkasii jechuudha mootiin tokko nuu ta'uu qaba jennee ifirraa roorroo tana ittifna jennee nu barbaade duuba. Wanti kanaan jirtu sabni kanaa maaluma duruu faca'uu eegaltan yaa'ee. فئة الجماعة والقطعة منهم جيت من فأرت رأسه بالسيف قجا ها فأر اللي نجاني أنتو تتنا أكاس ويخو كتيبي akkasii tuutuma takka tan tuuta takka irraa as kutamte jechuuf jedhanii yaa'i بإذن الله. بإذن الله. Ayyama Allaatiin duuba jechuudha tamuute yaa'i. والله. Ayyama Allaatiin, iraada Allaatiin, gargaarsa Allaatiin, tumsa Allaatiin tamamoote yaa'i, hedduudha yaa'i. Akkasani duuba والله Allaha duuba. مع الصابرين. Warreen obsee wajjin taadha duuba, warreen obsee wajjin taadha yaa'i. Ma'iyyummaa dhiyoon tana bal'inni haasune nama meeqeen torba jenne, Qur'aana keessatti kan jirtu jenne, معية تليق بالله سبحانه وتعالى jenne, معية خاصة jedhan sabiriina bira jira, المؤمنين، المتقين، المحسنين, akkasitti hedduu jijjira gaa'i. Akkasitti ilaalaa jirra duuba lisaana arabaatiin balaaqan akkana kenna yaa'i. ولما برزوا. Gaariidha dubbiin kakkanaati yaa'i. Aaya, akkasani dubbiin kakkanaati yaa'i. ولما برزوا. ولما برزوا. Siifin hima dubbii duuba waynsi ibsi yaa'i. Dubbiin akkam tatta'e, akka tatte yaa laallu yaa'i. Bareechinee mee gadi haa laallu duuba. Shalab shalab goone hogguu jenne dhiiroo maaluma beeyna duuba. Dubbiin takkasiite jee yaa'i. Nasiima dubbii ajaa'ibaa jira yaa'i. Warri immaa eebuun gaa bara haadha jennee jirraa mire, akkasuma wajjin eega amantichi kana jedhe nuti mokora Rabbii kana galata irratti argannaa mire. Akkasanii عجبا لأمر المؤمن yaa'i, إن أمره jedhe كله خير jechuudha jee yaa'i. Akkasanii duuba yoo Allah isarratti gartee qananiiseesi akkasii خالق shakkaraa duuba sunis gaa khayruma. Yoonii fi musiiban gartee yoonii fi ibtilaani tokko isa qabe irra sabbaraani sanumaafuu sabriin sunis khayrumaa. Akkasanitti lakkoofsa achi dabrellee 310 fi wayi jenneeti murteessinee jira rasuula keenya murteesse. Iddati asaabi xaaluuta yooma laqi aljaaluuta kan jedhu faabilisa riwaan sahiihaa fi mutataroonni dhuftinuu jechuudha lafa kaaya akka jiran ta'uutu jira jechuudha. Kanaaf hogguun fi laga san bira hanga kun dabre la. Kun hogguun fi akkasi dhugu. Asii iyyaa oole gaa. Achumatti hafe jedhani. Yeroo gara gaddaa achi deebise moo. Achumatti keessaa baas. Keessaa hin baafne akkuma godheetuma aadatuma kara gandaa qotan jedha. Warri gaa bahe kan dhuginsanii fi ka hammaaramaa haa takkaa ka jenne kana haaya kanaaf bahe karuu cimina karra uume kana. Warra inuman tuqin kana ka dheebuun itti jirtu duuba. Akkasani dubbiin kakkanaati yaayi tunichumatti hafte duuba hanqumaa 310 fi wayiitu kutee deemaa jira gaayi sun achi kutuunni albaate koonni hanqe. Bani Israa'el kana itti marate bani Israa'el namni ibtilaa gaariidha duuba ijaa'iba. Aya. Akka godhama bishaanuma kanatti summii godha. Hin tuqinaa jee dhibaatu qarisa. Haaya. Warri wanni kunuu lola keessatti hedduu waa tartiiban qabu jallaala kan dhuminsaniitu irra cimaa jira. Sagalellee hogguu kan lola. Haaya. Qomman jabbaariina hajaansanitti yaa'anii bara. Walammaa barazuu. ولما برزوا. Walammaa barazuu jedhaniin yaayi. Akkasani duuba jee yaayi. Hogguma duuba dirreedhatti bayan duuba. لجالوت. Hogguma dirreedhatti bayan dirreedhatti bayan dirreedhatti bayan yaayi. Barazuu kana maalirraa fuudhe jenna baraazarraa fuudhe. Baraazarraa fuudhe jennaan hogguma dirreetti bayanii. Baraaza jechuun almuttasi'u min alardii kana hogguma dirreedhatti bayan duuba. لجالوت. Jaaluutii fi yaayi. جنوده. Wajunuudii ashkarran isaatiif duuba. Itti duuba amma wal garte yaayi. Amiir Amaaliqaaniti inni gaa. Amaaliqaan kun maaluma jenna addunyaa kana irratti saba kam jenna. Min aadi wa samuudin jennee taasifna. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Adii fi samuud duuba jechuun saba kamirraa yaayi. Ogguu saba addunyaa lakkoon araba goone. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Haaya. قالوا. Hayyee akkasan. Uummanni kana akeekkadhu gaa. Haaya uummata Arabaa ka gamanaa gartee ka amma Bani Israa'el kana gaa warra Yaaqoob kana ilma Yaaqoob jennu kana deemaa fi gaa. Haaya akkasan. Akkasani duuba qaaluu. قالوا. Ni jedhan duuba mee wama isaan jedhan mee caqasee duuba. Kadhumaa isaanii balaa qabdi jedhanii irra wal yaamutti jirani. Kalaamni qaaliqaa silaafuunuma qabasanii. Akkasii akkas taatu malee wa irraanuu dabarsaa duuba. Qaaluu ni jedhan duuba yaa'ee. ربنا. Yaa Rabbii keenya yaa'ee. أفرغ علينا. Afriq علينا. Nurratti dhangalaasi duuba. صبرا. Obsa duuba nurratti dhangalaasi yaa'i. Obsa duuba nurratti dhangalaasi yaa'i. Dhangalaasuun kun amma heddumina kennaani fi maana kasraa jaa jira. Ayyee nurratti dhangalaasi duuba obsa nurratti dhangalaasi jennaani dhangalaasi ka jedhan kana duuba nurratti buusi jechuudha obsa kana gaayi nurratti buusii dhangalaasi duuba akka jedhamni akeekkadhu dubbii yaa'ee. Obsa guddaa qabaatuudha qabna yaa'ee. وثبت أقدامنا. وثبت أقدامنا. وثبت duuba raggaasisi duuba. أقدامنا. Miilan keenya nu raggaasisi miilan keenya nu raggaasisi yaa'i. Warra dheessuun nun godhine duuba. Akkasi jaynooti ajaa'ibaa duuba. Rabbii keenya hunootuun akka taatu taate. Sabni keenya duraan way tartiiba qabaa miti duuba. Atilleen ibtilaa kee duubatti kan lakkiftee duuba. Alaala min saadiqiina wal kaadibiina hajuu sanii mire. Sanii fi ibtilaan ni argama duuba yaa'ee. وانصرنا. Wansurnaa duuba nuu tumsi. على القوم Orma الكافرين. kaafirtoota kana irratti, orma kaafirtoota irratti nuu tumsi. Jaaluutii fi junuuda isaa kana irratti duuba wanni duuba jechuudha, jaaluutii fi junuuda jechuudha be. وضع الزائر موضع المضمر إظهارا لما هو العلة الموجبة للنصر عليه وهو كفر، وهي كفر كجنها ها. وذكر النصر بعد سؤال تثبيت الأقدام لكون الثاني وغاية الأول كاستر وغاية الأول أكروان تبجا أكلني دبيني ولسيني أما قائرتي. فهزموهم. 300 fi jechuudha 10 fi wayyan akkuma gaafa lola Badrii sanitti duuba akkasii duuba jechuudha duuba yaa'i kuffaara Qureeshitii walit seenan sanitti duuba gaaree waa xiqqishoo takka tanaatu mootaame akeeka dhugaa akkuma gaafa sanitti sunu 70 booji'ate, 70 gatee mire si taphatee bara, si taphatee bara maleekonni illee ni bu'ee bara bar dubbiin lafa dubbiin laaftuudha bakka toohinni haqan qaalamee akkatti deemitti kam godhe rabbi aya itti dibatuu qabu isarraa deemte dubbii tuni akka kana liyuhiqqa alhaqa wa yubxila albaaxil jedhani. Har'a haqa raggaasisuu, amantaa tawxiidichaa raggaasifne isa baaxila ta'e jechuudha gaa balleessuudha, kana barbadeessuudha. Har'a olaantummaa ajaa'ibaa argamu ta'a. Kanaafis yaa'i rasuulli akkasitti dubbii tana tuqe yaa'i. فهزموهم. Hazamuhum jechuudha yaa'i isaan ni cabsan duuba. بإذن الله. Bi'iznillaahi, ayyamaa Allaatii ni cabsanii, ayyamaa Allaatii ni cabsanii, ayyamaa Allaatii ni cabsanii, iraadaa Allaatii ni cabsanii bar dubbiin takkasiiti duuba yaa'i. وقتل Ni داود. jijjisanis ni jenna, ni cabsanis ni jenna duuba azmiin akka kana yaa'i cabsuun hogguu jedhan kana waan goggogaatu caphaasa mee waan san qoraan san mee addaan cabse hogguu jedhan haaya yaabistu capha kaayidaa isa akkasanii duuba jennaan jeeyyaay Allah isaani cabse, ayyama isaatiin cabse yaay haaya faazamuu isaani cabsan, ayyama Allaatiin cabsan yaay fedhennaa Allaatiin, iraadaa Allaatiin, qadara Allaatiin cabsan duuba duraanuu dabarsine waan kana yaay. وقتل داود. Akeekadhu dubbii yaay Nabi Daawud ka jedhan kun ijoolleedha jedhan. Daawudiin kun haa eenyu jette si ijoollee Iishaa jedhan, Iisha, Iisha moo Iishaadha? Iisha, Iisha, Iishaa akkana jedhama jedhan abbaan isaa inni abbaa Suleymaani, abbaa Nabi Suleymaan. Jara gartanii jihaadaa ka jennee shanan ambiyoota Nabi Muhammadiin wajji lakkoonu irraa tokko isaa baha, tokko isa baha. Kun ammoo nagoomaani afaanuma itti tolleetuma amnaa kan jirudha ko karuu immoo jibbanii irraa fagaatu qaban malee wanni kanan kaasan jiru. Hayyee akkasii duuba jee tokko ilmoo isaati haay tokko Yuusha'uma jennu sanii, tokko immoo Nabi Muusaa faadha. Nabi Haaruunii walumarratti qabda, tokko nabiyyii keenya. Jarri shanan kana duuba yaa'i waqatala Daawudu jennaani Daawudu jenna waawii xiqqaa takkaa jira garta hadiisa yoo taate malee akkatti jedhama qaraatichi akkatti dhufe kuni waqatala ni jeese duuba Daawudu, Daawud ni jeese duuba Jaaluuta. جالوت. Jaaluutii ajjeese, Jaaluutiidha ajjeese yaa'i guddichuma pirezidaanticha Amaaliqaanii gaariidha. Gaari Daawudiin kun min sibxii Yahuda ibn Yacquuba inni akkasanitti duuba haay bar guddichuma jiise bar guddichi inumaa maal jedhe jedhan pirezidaantichi sun inumaa jechuudha meeshaa gartee lolaa sanii keessatti qabee duuba eenyumaatu naa baya, eenyumaan naa baya yaa'i boo gurbaan xiqqisha jedhan yeroo ishee jedhan abboleeyyan isaa nam torbaa jira jedhan. Hogguu duraa wayitissu jira jedhan ganduma keenya kana jalaan hafu jedheetuma jala kute jedha xiqqishaan kun wallee qeyruma amma lafaa kaate. Dhagaa kanaa kana guurateeti kiisha guuratee deema jira. Tarma tokko yoo si dhaye meeqa dhagaan sun wanni amantaan nuun himne waan ajjeese numa ajjeese karuu dhagaa faa jedhaa jirani waan ajjeesen ajjeese karuu hanga kan himaa jiru taaten taate hangana gabaabduu qabu taaten taate. Haaya maaltu jirare? وآتاه الله Bar akkati الملك cannaq jedha jedha. Bar waa dubbii laafu. Haaya Xaalut. Bookkam jettan. Aalichi kun akkatti farshaan akkatti wanni godhata. Haaya kaafirri roboltee deemu. Hin garte walala. Kaafirri roboltee kam taatu? Bububuwa. Akkam taana qabnu wayya. Wallaahi billaahi nama gartee isa kana ajjeese an intala tiyya bareedduu san gartani wallaahi sanin jala kaaya. Duraan namatti nama itti kennullee waan garre je'eetin bira taa'aa ture. Haaya. San ergata takka fuudhadhanii san. Gurbaan namni use ogoo oso gurbummaan xiqqaan kun gudiin rabbii numa dhufte bombii as keessatti guurradheetin jiraame booni haboobsite haaya as bahi bayeetin jira hunda dirree keessan dhaabbadha taraf as keessaa qaba fakkaatti tarba isumaan baane. Jarri dhaqee amma wal seene egaa amma gurbaan xiqqishaan kun eega dubbii akkatti bane bar wanta kanaaf ne dubbii dhaqee wal seene gamaa gamana gaggagaggaga waliin goone jarri akkuma jiruun dhumee horiisa. Haaya dhabamte yoon cabsa cabsaan maaltu jiraree gurbaa badhaasaan qabu gurbaan kun badhaasa mootummaan kennuuf hin qabdu gareereen wayyaanee hanga xiqqatti wanni godhe وآتاه الله وآتاه الله gandatti dhaqanii الملك وآتاه الله وآتاه الله وآتاه الله دوبا الله isaaf kenne duuba الملك mootummaa isaaf kenne mootummaa isaaf kenne yaayi mootummaa dura eenyu qaba Xaaluuti hayyee Xaaluutu qaba hogguu dura yaayi isa Xaaluutii sanirraa duuba mootummaa kaasatti isaa kenne yaayi gurbichi xiqqaan kun jechuudha bulchuudha qaba yaayi haaya intala hoo dhiiroo intala nama kenneef jedhani qissa malee intaltillee fiigatuma dhufte bakkaatti abbaa kiyya gaayi waan jette guuti gaa kun dhiiraa bar roorroo nurratti argamtee dur irraa qabnee original indiyaanii nama maal jedhanii haasanii mira waan san cufa roorroo dhabarraa nu qobbee bar kun nu qobbee bar haaya silaan banii Israa'el oduu shari'aan hayyamee fi isaan ammoo shari'aan isaanii gara dhibbaa ni hayyamaaf isa haaya akkas jenne isa ni hayyamaaf itti yaa'uu qabna silaan gurbaa kanatti haa. والحكمة Haaya Nabi Suleymaan hin garre achi hin qaraane isa kitaaba tokko. Haa tun 70 jette tun 90 jette tun 100 jetteeni haaya bakka takka qaba. Gaaf tokko gaafuma wanni tana wayyaanee tana bar waliin nu qabaniiti haaya qeessota yaamanii Salamoon haaya heddumina wanniidhaan jinne ufiifuu 100 qaba jedhanii haasaniira. Suleymaan kanaan jedhan. Salamoon Nabi Suleymaan jedha jennee lollee lollee Nabi Suleymaan jedha sun shari'aan achumatti hafte duuba achitti nu safamte har'a afur malee hin jiru. Takkaaf tokkoon hin taatu ammoo warsee ba. Dhiira fi dhalaa addaan godhuu kana dhaabinaan jette wanni irraa dhuftee wanni federaala irraa Oromoodha. Tokko duuba namni wal qixxee. Wal qixxee kan dhaabbatatti moo akka mirgatti ba'a? Akka mirgatti wal qixxeedha. Isiin narra gabaabdu jechuun sila irratti irra dheeraa jechuun na jalaa baatee uumama kasani. Wal qixxee akka qabi uuman tokko. Uuman tokko. Haaya ati maal amma qomarraa qabda waan walii lamaan tulluun tun maal? Hin jenneen namni tokko qabu. Maal asirraa kun? Gurguddaan kun. Haaya kun harmare mee anuuree wanni kasiin irra jirti hin jirtu. Gad deemesi. Ija jirtu ajaa'ibaati. Hayyuu Oromootis gadi deemu naan jedhu. Haga deemu baatte gaariidha. Bakka fincaanii sanallee wal dhabne jechuu kiyya. Waataa Allahu al-mulka. وآتاه الله الملك. Haaya sheeni tokkolleen akkatti nu duran dhaabbanneettee kaaftee oguu jennu warri gaa gudinootaa kunii fi warri gudina keenyaa kunii fi wanni illee barguun sheekutii ati jettu sanirra jiranii barku dhuguma karaa amantaatti hin danda'anii sheekutii ati immaa kama isin jala deemtu mootummaa wajjin gaa akkuma wanniidhaa jettu faa yoo taate malee jeen tokko jedhe. Kuna dabsitee jechuu deemaa bira. Haya. Haya. Waataa Allahu mulka. آتاه الله. Allah duuba isaaf kenne mootummaa isaaf kenne Taaluut irraa duuba fuudhee kenneef dhiiroo Taaluun ni du'e moo osomaa jiru shaare jechuu kanan ibsine yaa'ee. Akka 10 10 karuu. Wal hikmata. والحكمة. Nubuwwammallee isaaf kenne duuba nubuwwammallee isaaf kenne nubuwwammallee isaaf kenne nubuwwummaa duraanii nabiyyii tokko gaa maqallee waan beeyne gari Shabuuni Shabuuni sinamuuni ma jedhan malee maqaan beeyne jenne isa sanirraas nabiyyii duraan jiru san irraa fuudhanii isaa kennuu wayi taate. Nabiyyiin tokko nabiyyii tokko irratti hogguu ergame maal? Latu'minunna bihi wala tansurunna jenna suuraa Al-Imraan keessatti. Haa isa akka maal jedhanii nama bu'e kana ka damuusa nyaatu kana. Xoorata. Xoorata godhan. Haya. وعلمه. Haya. وعلمه. وعلمه. وعلمه isani barsiise duuba. ما يشاء. Waan fedhurraa isa barsiise waan duuba fedhurraa waan Allah isa barsiisuu fedhurraa jechuudha. Waan Allah isa barsiisuu fedhurraa isa barsiise. Waan Allah isa barsiisuu fedhurraa isa barsiise. ولولا دفع الله. إن المضارع هنا موضوع مد الماضي اللي جاء أجرا. هاي waan isa barsiisuu fedhurraa isa barsiise. Faa'ila eenyu godhu? Allahan godha. Ee Nabi Daawudin godha. Haaya waan duuba isa barsiisuu fedhurraa Allah isa barsiise. Yeroo inni sun maaluma uluma jechuudha shari'aa tana baanaa duuba akkasanitti duuban mallee وعلمناه صنعة لبوس لكم اللي جه. هاي ما جيني لتحصنكم جه من بأسكم جه وألنا له الحديد اللي جه خنبيسي jechuudha kitaaba jaan kana kitaaba Khaaliqaa gartee Qur'aana jaan kana kanaafi hadiisas itti wahii godhe ammas abbuma Daawudi abba Zabuurii mo'ateena Daawuda Zabuuras man jiru akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee akkasanii dubbiin takkanaati yaa'ee. ولولا دفع الله. ولولا دفع الله الناس. ولولا دفع الله الناس. Odoo deebisuun Allaha duuba odoo deebisuun Allaha jennaani hayyee annaasa nama deebisuun Allaha yaa'i odoo duuba jechuudha argamaa ta'uu baate mawjuudun jenna baata lawlaa waajiba nasu kabarii san hin diigamne isiin sun hin diigamne bakka cufaatiin mataa jiran yaa'i deebisuun Allah odoo argamaa ta'uu baate مصدر مضاف إلى الفاعل ونصب المفعول خجن سنقونا deebisuun Allah odoo argamaa ta'uu baate yaa'ee. بعضهم. Ayyee deebisuun Allah odoo argamaa ta'uu baate annaasa nama deebisuun odoo argamaa ta'uu baate mawjuudun eeguuna. Odoo argamaa ta'uu baate deebisuun Allah nama deebisuun Allah odoo argamaa ta'uu baate yaa'ee. Ba'dahum. Ba'dahum garii isaan badala irraa godhan. Ba'dahum garii isaanii deebisuun duuba. Biba'din. Biba'din gariidhaan deebisuun odoo argamaa ta'uu baate yaa'ee. Lafasadatil ardu. Gaar والذين يباشرون أسباب الشر والفساد خجل ببعض آخر من أهل الخير منهم كجأن كان هاي هم الذين يجولا يكفونهم عن ذلك ويردونهم عنه خجل خان ودخون أرقما توبات ياي. لفسدت الأرض. قال أكسني دبيك كنات ياي هاي ولو بسط الله لبغوا في الأرض جيسا akkas jedhe yaa'ii wanni kanaa kunis jirti duuba idaan duuba jechuudha garii duuba baxraanutu jira malee duuba gariin idaan ka waan kana dura dhaabbattuutu jira abbootiin qabeenyaa gurguddaan isiidha duuba gadi naqattee meeshaalee adda addaa bitattee fi fudhattee namas gargaartee baaloota jettu garde jira duuba ja'aa jira duuba akkas walii galchite duuba labaqoo fil ardiin kun afraanii cuftinuu jechuudha miti kunis gahee argatee wa'idduu lahum mastata'tum jedhamudha gahee argatee sosso'aa keenya kun haaya akkasani dubbii waliif galchine akkasitti yaayi لفسدت الأرض. لفسدت الأرض. لفسدت سلام لو رابطة علامة تنا رابطة لوي أصلي لولا تنات لوي لا يا بجد مقبني لفسدت الأرض دچين سلام نبد دوبم سلام دچين نبد سلام دچين نبد آي. ولكن الله أكاسد بجچون دبي كتلال تاي أكاسد بيغوتا أكاسد تلال تاي سلام دچين مبد آي مجرم تون بيا بلي سدوبم آي. قال الناس له الدم الصوامع وبيع وصلوات آية ومساجد من لا يذكر فيها اسم الله جاء كاسي سلان يجور مسين خين اللي ويجيرا سلان دوبا ما تسكن جرى اللي ويجيرا ياي خين اللي نقود بين جباتهم لقيتي بل بل قد دوبا ياي هاي ساني لسلان كرامتي نمو والمصدات أنقرتو بدي أسمع وأنا أوفن هذا مسيزو هركلا دمي هاي هاي أنا مسيركم دوبا dhugaa akkatti namatti fuugaadha haa haaya ati immoo tokko tokko wajji walitti taphatanii daashawa anamma odoo wallollee amantaa tanaa jecha silaa wallollee amma gaa hojii jirraba malee silaa si geesse jannataan argadhaa je'een yoon nan si ajjeese hoo je'een hoggoo sanii jannatuman arga hogguma cufoo ati garuma cufattu jannatuma هاي نتسكس مجيء ولكن الله ولكن الله وكان جن الله دوبا ذو فضل فضل سائبة الأول سات دوبا على العالمين على العالمين يجول عالم تودرتي عالم تودرتي سائبة الأول ساتي صاحبة الأول ساتي يجول عالم تودرتي تميني قلت تنوين ما جنين آية تعظيما فتفخيما خجان سنة صاحبة الأول سقدات تدوب عالم تودرتي تلك أما درا ويهلك الحرث والناس لا جنة أكاسي والله لا يحب الفساد جيد برسقاي أكاسي صاحبة الأول سقدات تدوب على العالمين عالم تودسدين الرتي تكاو خلقي جبرتي خلقي جبرتي آي جمع عالم جن عالم اسم لمس والله جنة آية تكاو عالم الخاصة جمع مبو جن اسم الحق الرندين وقرين نبو القصيد بن جتشود عالم الإنس عالم الجن عالم الملائكة جمع مرجو جر أبوسن اللي دوب جتشود عالمين كون الرمى دبردو ولقتو الروان ديمو القصيد بمن تنقاري لاسمه. Jamu alamin jenneetuma sun wallaahi san hogguu goonis akkasii san irraan deemu bakkuma takka jira, halkee cufarratti takka waa lama sadeen irratti. تلك Isiin suni ayatoonni suni, تلك الآيات ayatoonni suni, qisasawwan suni duuba tane duuba suuratti tanaan keessatti dubbatamtuu taate suni eessarraa jammarra? ألم تر إلى الذين خرجوا irraa eegalla jedhani, achirraa eegalta. Amma achii gaditti wanni itti ishaaramanii jiraasa, لكن أكثر الناس لا يشكرون jedheeti. ذلك يبين الله لكم آياته jedhee jira. Akkasii jirraa eegalta duuba yaa'ee. تلك duuba isiin suni duuba qissawwan suni duuba qissasni suni yaa'ee. آيات الله. Ayatoota Allaati duuba, ayatoota Allaati kanuma kabara ayatoota Allaati yaa'ee. نتلوها. Ayatoota Allaatii mire isi ayatootuma Allaatii bara kan koo gartee Qur'aana kanaatii mire ayatumaan ittiin dhufne haya ani maalii duraan fixatte hayyee نتلوها. نتلوها. Nuti isiini qaraana duuba ayatoota sani duuba. عليك. Sirratti qaraana yaa Muhammadu, isiisan sirratti qaraana. بالحق. Isiisanii nuti sirratti qaraana yaa'ee. بالحق. Hayyee nuti sanii isiisan sirratti qaraana yaa'ee. Gaari آيات الله هي ما اشتملت عليه هذه القصة من الأمور المذكورات. Sirratti qaraana yaa'ee بالحق. بالحق. Haqatti saayibduu haala taateen sirratti qaraana. Haqatti saayibduu haala taateen sirratti qaraana yaa'ee. Iseen sun haqatti saayibduu haala taateen sirratti qaraana. Haqatti saayibduu haala taateen sirratti qaraana. Takkaa'uu dhugaan sirratti qaraana akka imaanaa sirkee hayyee saneen sirratti qaraana jeeyyaay. Akkana jechuun maali jee dhiyoon tana siif hin hime? Maaliin godhe? آية هنا الخبر الصحيح جت حقي الذي لا ريب فيه عند أهل الكتاب والمعنقرتي أما أنتنا والمطلعين على أخبار العالمين. هنا كم نقول؟ حقيقي ما أنا كم تنبسني ها ما جت ما جت haqatti saayibduu haala taateen jechuun tun maaliin godhe? Haqa irratti qaceelchitu, haqa ibsitu, akkuma amma oofne akkasitti addaan baafnee oofnu kanaan wanni isin jette kun dhugumaami kanuma jechuudha jeeyya. وإنك. إنك. وإنك ati duba yaa Muhammadu duuba. لمن المرسلين. Warreen ergamirraayi, warreen ergamirraayi, warreen ergamirraayi, oduu warreen ergame ergoolerraa ati duuba oduu warreen ergamirraa ta'uu baateedha way wauma kanaa dubbatuu dandeenya hin danda'u. Nutis wahii isatti godhame saniini as dhufnee amma haasa'u jirraa mire. Ati duuba warreen ergamirraa namni tokkolleen hin shakku, nama Rabbi jaamsuu taate malee. Duuba isatti isan qixa sirriitini akkuma Rabbiin keenya buuseni, akkuma kitaabni harrafamin dubbatutti akkasii hoggu wal gaaxamte isaan qara'ani maalin beekere? Rasuulummaa tanaani beekee wahin itti godhamee beeke akkasani dubbiini. تلك الرسل. Akkasani dubbiini yaay. تلك الرسل، تلك duuba isin suni yaay. الرسل. Mee usa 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 تلك isiin sun ishaaran tuni gara جميع rusulaa deebi'a jedha. Aliin istigraaqiyaa godha gaari takkaa'oo ambiyootuma suurattii tanaan keessatti dubbatamuu tahee beekamoo tahee jechuullee dandeenya. Gaariidha. Ambiyoota irraa kan gara isatti ilmiin ambiyoota sanii itti gahillee jechuu dandeenya. Sadarkaa gartanii sadaffatti ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا akka jiru jechuudha. Kanaafu jechuudha لا تفضلون على الأنبياء. Aaya laa tufaddiluu bayna al-anbiyaa laa tukhayyiruu jechuudha bayna al-anbiyaa laa tukhayyiruuni haala laa yaqul ahadukum ana khayru min Yunus ibn Matta ana sayyidu waladi Aadam akkasani duuba jeeyye bareechaniiti seenne wayomaa jiranii duuban tilka duuba jechuudha duuba rusulu ergooleen suni ergooleen suni ergooleen suni yaa'ee. Ergooleen suni ergooleen suni ergooleen suni yaa'i maal goona abu gad deebi'aa joon gad deebi gad deebi gad deebi achi diigi deebi duuba ergooleen sun jechuudha aaya muhallan bi aliitu eega isma ishaarratti dhufe jedhanen takkaa'u sifata takkaa'u badalata takkaa'u atbal bayaanta Aayyee akkana warri mubtadaa khabara ji'u jira yaayi kanumaarra jaalanna duuba yaayi ergooleen suni hunu ergooleen suni yaayi kara saditti siin deebisee takka dhufuma ergooleetiin godhe takka ergooluma suurawwan kan suuratii tana keessa dubbatamoo ta'een godhe takka jechuun ambiyootuma ilmiin isaanii isaan gayen godha minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus ja'a akkasani garii kan ittiin gayini jira ja'a jira bar ammallee faddalnaa فضلنا ni caalchifne yaa'ee بعضهم garii isaaniiti caalchifne duuba على بعض garirra caalchifne garii isaanii garirra caalchifne yaa'ee garii isaanii garirra caalchifne yaa'ee garii isaanii garirra caalchifne kan akka barakaa'e Amma Allaani caalchisaa mire nuti hoo laa tufaddilu bayna al-anbiyaa'i laa tukhayyiru bayna al-anbiyaa'i laa tufaddilu ala al-anbiyaa'i anbiyaa tokko anbiyaa tokko irra caalchisuun haraami Nabi Muhammad illee anbiyaa irra caalchisuun afdalul makhluuqiina sayyidu kaza maariyyoo jedhanii akkatti hin ba'a haaya inni jedhame immoo wahiidhan jedhame inni suni karaa gartee ghaybas wa jedhama waya ghiibas wa jedhama Hamatus hin jedhamu, hanqisas hin jedhamu. Haaya bifa sanitti lafa kaa'amee jira. Haaya kana waan ta'eef gama isaaniitii kasii gama ummataatii hoo wama kanaa hin danda'u jedhani. Akkasitti leellisuu hin dandeessu haayee. منهم Haayee garee isaaniitti caalchise alaa baatiin garirra yaa'ee. Minhum Minhum isaan irraa ni jira duuba. Man kallama Allahu Man kallama Allahu jechuudha. Nama Allah dubbiseetu jira, nama Allah dubbiseetu jira. Nama Allah dubbiseetu jira, nama Allah dubbiseetu jira. Hayyee nama Allah dubbiseetu jira, nama Allah dubbiseetu jira. Kuni duuba kallama Allahu Muusaa takliiman Nabi Muhammad illee gaafa Israa Mi'raajaa san dubbisee jira. Akka sanitti hangartee ammaan tana nama duuba jechuudha Allah dubbiseetu jira yaa'ee. Haya. ورفع بعضهم Warafaa ol fuudhe Allah duuba. بعضهم Garii isaanii oli fuudhe yaa'ee. درجات Gama darajawwaniitti ol fuudhe duuba. Tamyiizni gaaddan isaanii aghlabiyyaa waan jenneef mufrada ta'e mufradummaa gad lakkisee akkatti deema agartee quraana keessa bakka hedduu. Darajaatin gama darajawwaniitti ol fuudhe yaa'i bareechetti ol fuudhe duuba akkasanii warafaanaa makaanaan aliyyallee jee nabi Idriis akkasii duuba ulul azmiitu jira yaa'i akkasanii nabi Ibraahimii fi kaanii fi meesesseenii duuba seenee duuba nabiyyi keenyallee yaa'i Qubxinuu keenya jechuudha. Haa tahuu dubbumaatu itti na geesse yaa'i. Akkasii kuni kara keenya duuba nima dandayama duuba. Kara keessan hin dandayamu duuba nahii jira yaa. Wa'aateynaa. وآتينا Wa'aateynaa nuti ni kennine duuba. عيسى ابن مريم Iisaa ilma Maryamiif ni kennine. Asliin isaa sila Ciisoo jedhama jedhan. Akka duuba Ibraaniyyaa sanitti dubbiin akkasanii yaay. Qeessoo kana gaariidha. Duuba aaya arabni isatti deebifte kun ammoo haaya duuba Yesuusu gooteessituun sus godheera. Hayyee akkasii duuba jechuudha duuba yaa'i dubbiin akkatti deema yaa'i akka afaan arabatti isuma jedhama yaa'i. Ni kennine duuba nuti Ciisa ilma Maryamiif ni kennine duuba. Albayyinaati. Bayyinaati jammu bayyinatin ka jennu kana hojjawwan ifa galtuu taate kennineefi hojjawwan takkaa hiirawwan ifa galchituu taate kennineefi mul'iftuu taate takkaa mu'jizawwan jechuun mul'attuu taate kennineefi yaa'ii akkasanii yaa'ii warreen dhume faa jiraachisuu faadha. Wabrul akma wal abrasa jedhama. Bi'iznii dubbiin akkatti deemaa naatu kana dalagaa osoo hin ta'in Rabbii kiyyaatu kana naa godhe. Akkasumatti wa khawaariqul aadaa duuba kennaa fi ambiyoota cufaa'uya. Maal fakkaatti tana biyyii keenya illee yaa'i. Sanuma hedduu ijoollee qara'aa jirtii mire. Nyaatummaa waa xiqqishoo faa nama meeqaatamiisa. Achirraa kan hin hir'anne baabu karaamati lawliyaa hogguu seentes mee tokko tokkoon as babaase. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee wa'ayyadnaahu. وأيدناه Isani jabeessine duuba. بروح القدس. Biruuxil qudusi jeeyyaay. Jibriilii xaara ta'een jabeessine yaay. Jibriilii xaara ta'een jabeessine yaay. Jibriilii xaara ta'een ruuxii qulqullii taate duuba Jibriilii xaara ta'een jabeessine yaay. Akkasani dubbiin bara bakkuma cufa wajjuma jira jedhanila. Gaafa silaa nama dirgimii silaan yaalii ajjeechaa godhan sanis achuma jira inni beekatumatti dhiisa. Dhufee namu hogguu garii mataa dhawariin tumani gaafa namni sanis wal achi deemanii ija shishimmaan goon ija shishim godhanii baattu. Aya. Akkuma sinaa ayyuu nama jechuudha. Akkana ittuma seentee bara jechuudha. Haaya akkasan waan ajaa'ibatti baasa. Haaya akkasani duuba. Haaya akkasitti duuba wajjuma jiraa'u jechuudha. Bakkuma takka illee haaya wayi dhaqa inni kun addunyaa tana keessaa wayi gosa qaba. Eessummaan qaba malee barumaan qabu inni. Akkasii bareecha. Akka lafti sossooni godhani. Awarabbiin keenya uuman. Haaya. Haaya. ولو شاء الله. Haaya. ولو شاء الله. ولو شاء الله. Haayee Ruuhal Qudusi. Haaya si wajjin akka jiraatu jeessaani. اللهم أيد بروح القدس jedhaniira. Haayee hogguu walaloo baasuu sanii yaayi. Walaloo warra tooyidaa hogguu baasuu sanii duuba. Akkasii godhuuf dogoggorri akka takka illee sitti hin argamne. Hoonoo kadhaasii kadhadhe yaayi. Haaya. ولو شاء الله. Namni waluma keessa jira jedhaa jirani. Wal keessa jira namni kuni. Dubbii wal keessaa isaa. Haaya warri isa arrabse kunis rasuulaan walumatti tokkoomi. Haaya eenyutu wanni godhe jennaan ajaa'iba rabbiiti waan nama ajaa'ibsiisu. Shu'araan cufti sodaatu jira. Shu'araan cufti sodaatte. Shu'araan cufti sodaatte. Saabi kana dubbisan duuba isaanii. Dubbifnaan ilma eegen akkana godhatti jeen jedhan isa eege. Haala kana eege eege kana. Aboon jajjariini Abubakar bira dhaqee jeeni. Isaatu abbaa damiina. Haaya abbaa gadaati gadaa amantaati. Isaa beeka gosa kan addaan deebisu isarra addaan baafadhu. Haaya waraqaa xiqqoo takka irratti achi boodan gad lakkisi jeeni akka keessatti mun arrabse. Akka inni godhe si ajaa'ibsiisa hogguu amantaan sitti himu. Haa. ولكن ولو شاء الله. ولو شاء الله الله odoo fedhee duuba odoo fedhee Allah odoo fedhee yaa'i maal odoo fedhee maal osoo fedhee maal osoo fedhee Allah odoo fedhee duuba maali osoo fedhee Allah odoo fedhee duuba maali odoo fedhee Allah odoo fedhee yaa'i hedduu walitti deemaa jiran. Haaya hidaayata umamil anbiyaa hidaayata umamil anbiyaa warra jiru jira. Qajeelchuu ummatawwan anbiyoota odoo fedhee warra jirutu jira yaa'i. Kuni duuba jechuudha. Asumarraa beekama duuba maqtatalaatu fuulduratti jira. Looyi boodatti maaltu jira? Filammaatiitu dhufe. Akkas ilaalaa jiran. Akkasani jechuun hedduu fuulli isiitti hedduun dubbatamu jennee hedduu haasaa turre. Waloo shaa Allah Allah oduu fedhee yaa'i. Hidaayatan qajeeluu isaanii osoo fedhee takkaa'uu adama iqtitaalihim yaa'i. Wal loluu dhabuu isaanii odoo fedhee yaa'i. ما اقتتل. ما اقتتل silaa waa walin lolu waa walin fixu duuba. الذين من الذين بعدهم. Isaanan duuba. من بعدهم. Eega duuba ergooletii taayyaay. Eega ergooletii ta'an eega ergooletii taayyaay. Eega ergooleen ergamtee kan taayyaay. Akkana dubbi. Eega ergooleen ergamtee kan taayyaay. Eeguma Nabi Muusatii duuba. Eeguma Nabi Isatii Nabi Muhammadii duuba. Akkasumatti ergoolee kaanillee tuquu dandeessa. Silaan namni waa walitti hin bu'u duuba jee mashiyan khaaliqaa oduu jiraattee wal loluu dhabuu sanii wal gatuu dhabuu saniidha. Itti dabartee jechuuf deema. Haa takkaa hidaadhaan itti dabartee jechuun nama gaa Rabbi qaceelchetu walin lolle. Qitaalu kufrun jenne. Maayyee mi'aaya من بعد ما جاءتهم البينات. Eega isaanitti dhuftee duuba. البينات. Gawwan mul'attuu taate taniifaa galtuu taate eeguma isaanitti dhufte takkaa'uu hojjowwan ifa galchituu taate heerawwan hogguu nama addaan baasanii namaa himan akkuma itti jirru kanaa duuba eegumaa isaanitti dhufte yaa'ee. Haaya mujizaan na quba. Asumatti dhaabbadhe. Haaya. Haaya. ولكن اختلفوا. ولكن ammoo kanaa jennu yaa'ee. اختلفوا. اختلفوا duuba waluma dhaban duuba. ومنهم. Waldhabanii immoo kanaa jennu waluma dhaban yaa'ee. Akkasani khilaafa kanaa jiran maan duratti yaa'ee. Khilaafni ilaa eessatti hin jirre illee haasofne. Nabi Aadam irraa hamma Nabi Nuutti hin jirre. Namni tawxiidaan islaaminaan tokkummaan achitti dhufe. Firqaan takkallee hin jirtu. Namummaan tokkollee hin jiru. Haaya bakkuma Nabi Nuuhi kanatti dubbiin facaate. لا تذرن jechuudha wadda ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا yaa baaraqiyya hoo haa jennu yaa bayyaana akkana godhatti waa fedhe. Haaya nama keenya yoo ammanne hoo ooliyaadha Rabbitti dhiyaata. Isaantu Rabbitti nama geessa. Waan ajaa'ibaati argooruu ajaa'ibaati. Hanga sanitti nagaatu ture jenne tokkummaa ture jenne ammas. Ayyee فمنهم. فمنهم. فمنهم jettaani yaay izaara mul'ifta duuba yaay فمنهم isaan irraa ni jira duuba. من آمن. من آمن jechuudha jeeyaay. Amma wanni lola kana fidu wal loluu fi wal gatuu wanni fidu wal dhabiidha jaa jira. Akkasanii namu jaa'ii fi kanatti waa dhiiba yaa harma leellisuu fedha yaay. Hayyee mirgaanis duuba sanuma barbaadde warri haqaatis amantummaan olaantummaa isiiti barbaadde yaayee. Haya isaanirraa nama amaneetu jira duuba waldhabiin akka kana jedheet isiima yaayee. ومنهم. Isaanirraa ammas ni jira. من كفر. Nama kabre nama ibbi kabreetu jira duuba. ولو شاء الله. Irra deebi'in mallee yaayee. Irra deebi'in ammas tawkida dura. Tawkida luulaa jedhame. ولو شاء الله الله odoo fedhe عدم هدايتهم jechuudha jeeyyaay. San odoo fedhe duuba yaay. Takkaa'uu عدم اقتتالهم walgatuu dhabuu odoo isaa walgatuu dhabuu isaanii odoo fedhe mashiyyaan qadariyyaa odoo gaafa duraatti dabartee duuba. ما اقتتلوا. ما اقتتلوا jechuudha jeeyyaay. Silaan duuba waa walin lolan yaay. Waa walin gatani waa walin gatani waa walin gatani waa walin gatani akkasii waa walin gatani duuba waa walin lolan yaay. Sila dheeratu lolaami. Haa ta'uu waluma barbaadaa jirarraan tanaayee. ولكن الله. آية ولكن الله مكنا جن الله دوبا. يفعل. ما دلق الله كنا ناتو دلق دوبا. ما يريد. وما فدو الله دلق دبين كنا لا رد لحكمية ولا مبدل لقضائية وهو يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد دبين تكسيت دوبا. Anaatu waan kana dabarsee duba akkamitti hafuu taatiree hogguu kanaaree? Wallaahi yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluuna jenne ammas inni na gaafatu hin jiru maaliif akkana dalayde numa hin jirre ana bira yaa'ee.